Maal naan jaamee silaa namnummaan kiyya takkaa'u na dhufee na arkee maal naan jaan. Faaduu dirqiidha. Kurfaa tokkicha keessa teessaa miskiina. Ee kurfaa tokkicha keessa hin taa kalaas. Ayiwaa maal miskiina. Miskiinummaa siin malleeti. Kalaas farshaa irra galuun naan maleessa. Farshaa kamirra galtee? Salaataa kana irra galuun naan malee. Farshaa irra siin galtee? Hammaa maan gala kaa kalaas akkas. Jaartiitu jaarsa bulcha moo? Jaarsaatu jaartii bulcha. Jaarsaatu jaartii bulchaa. Jaarsi farshaa irra jaartii bulchaa. Farshaa irra eenyu bulcha si bulcha si? Barboo. Waliin beekaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota asuttu jira jirtu isinin jecha hedduutu akkan isin jaaladha. Isinirraa badeetiin jira. Wallaahi biizii takka irra hin jira. Akkuma agartani ibsaalleen meeshaa jeetanii nan qabu waa hunda ni jira gurgureeti asii maaliif jennaani mana isaanii keessa farshaarra na raffisanii jechuun hin barbaanne ani farshaarra galuu maaliif jennaani nama farshaarra galuu miti. Ani yooni waan biraa dhabee dhabee bakka bira deemeetiin saayibban kiyya bira ta'a malee farshaarra hin galuu jechuudha. Maal abbaa isaatiin farshaarra gala. Maaliif hin farshaarra galaaf? Ani farshaarra na galcheeti tekkiinuu mana isaa keessaan bula tekkiinuu farshaarra manuma isaa keessaan farshaarra bulaa jechuudha isaan sirreerra bula yoo fedhani. Ani shaqaalee isaatiin diina fuudhe malee hin galuu hin galu farshaarra galuu hin barbaadu. Maaliif jennaan hin barbaadu hin barbaadu afaan Oromootii miti. Isaa taati mana naaf reesseen hojii jiraata. Isaa hin taane bakka naaf taati jetti hojii galee hojii jiraachuun beekaa ani. Lakkii naan ta'u hojii yoo taate akkuma agartanii arabaa fi jinni inni haasa'ullee hin beeku ani. Qabanii haa na qabanii na galchan haa na galchanii biyya kiyya kan itti na galchanii hatee hin dhufnee jechuu maaliif jennaan biyya fi namni keessa jiraatu numa hawwina. Akka dhabne malee biyya keenya keessa jiraachuu hawwii qabna nuti hundi keenyaa wayi. Rakkoo takka illee hin barbaadu. Farshaarra galuu illee hin barbaadu. Meeshaa tiyya illee jalaa ta'u gurrate illee akka fedhe ta'u gurgure illee akka fedhe. Ansan hundaa'u dhiiseetiin bira kuteetiin jireenya kiyyaa mataa kiyyaan hin jiraadha jeetiin abdii qaba. San mana namaa birlee taa'uun fedhuu maali cinqii ni haasoo sim cinqii baska baza bazaa manaa maasaa na dhukkuba nyaata hartaan si dhukkuba dawaa nyaatu jirta amma nama na dhukkubu fayyaan qabaa alhamdulillaahi manaa maasaa. Yoo ka isa dhukkubu taate illee ni wallaana. Akkasiiti jechuun ani cinqii hin barbaadu ani farshaarra galuuf hin barbaadu. Isa taati na hojii jiraata isaa hin taane yaa'ina godhee yaa'ina godheetiin irra faca'ee mataa na uwwisee hammaan bakka bahee ani ammaan tana wanni nan barbaadu isarraa hin jiru. Maallaqa narraa feetaa maallaqa siin kenname ani fayyaan qaba maaliif maallaqa naa kan maaliif jennaan deemee itti dalagachuu illee ni danda'a maallaqa akka inni fidutti illee fiduun hin beekaa jechuudha ani maallaqa dhabeetii miti. Maallaqa akkaan fadhu naa kannanii saahibban kiyya. Ijoolleen akka saahibban osoo hin ta'in obboleeyyanii jechuudha. Obboleeyyan rabbii nama na bira qaalii nama wal bira qaalii. Takkasiiti. Ani ammaan tana waa hundaafuu alaa kulli haal isaa taati na wajji galuu bakkaan hin jirutti. Bakkaan hin fedhetti. Naan taatu jaa mana naa kireessuudha. Mana barbaanne illee dhabne illee. Ammaan tanaarree garuu yaadni inni fide yaada biraati. Ani manas hin kireessu jedhe. Mana naa mikinaanni itti naan kireessine san maaliif? Anaatu mana namaa keessa galu malee. Yoo isaa taate nutti gala yoo isaa hin taane adda baana kalaas. Ani murteeffadheetu hin jira kalaas. Mana namaa keessa galu hin fadhu. Waan namaatis hin barbaadu qabeenya namaatis hin fadhu. Takkiinuu ana isii ala gabbaasee ana sana bulchee maaliin harkadamee takki ana na gabbaasee isii as bulchee maal harkata? Na kireessaa kophaatti jetti na danda'a. Na hojii jiraatu barbaada. Na kireessee kophaatti yakka mana isitti itti naa godhee hojii jiraatu. Lakki hin fadhu jennaan ani na dhiisee firraa leexaa deemee jiraatu hin beekaani. Maali maal naa godha ilmi namaa maal namaa godha. Sammuu ifii tana abbaan dura dhugaa ifitti himeeti namatti himaa jechuudha. Ani dhugaa ifitti himeetiin jira. Kalas mana namaa keessa hojii jiraachuun hin barbaadu. Farshaarra na raffise farshaa gartanii farshaarra na raffisee bar farshaa. Farshaalaa goggogaa kanarra hirriibaa giseen ka'u useen na bira taa'e ilmaa diriirfatee farshaarra farshaa mee akkamittiin farshaarra rafa maal naan jaamee silaa namnummaan kiyya takkaa'u na dhufee na arkee maal naan jaan. Maal? Maal akka taasifte? Maaliin? Seen dhugaa. Wayi maal akka taasifte? Ulamaa dadhabde fincaanii kuttaami. Yaani maal akka taasifte? Anaa sana eenyu takka lallabe? Ha? Eenyu takka lallabe? Viidiyoo waraabbu. Maaliif waraab maal jettee waraabu jirta lubbu? Viidiyoo waraabbutu jira. Haa viidiyoo Maal si waraabdu. dabbara? Nan dabbaru ati jechuun haati rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu viidiyoo waraabuun rakkoon qabu. Hordoftoota salaamtaa jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota asuutuu shama harka fuunee jirtanii jirra kunoo as geenye mana nu kuleessa jechuudhaan kaf wal goone numa jirra kunoo. Takkasiiti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartanii ibsaalleen dhufee jira. Rafuu barbaada. Amma sa'aan hirribaa sa'a tanaa jechaa jira. Sa'aatiin tun waqtiin tun waqtii makriibaati jechuudha. Makriiba rafnee gisee kaanuu hin beekne garuu ani. Rafuu danda'a inni. Ati hoo? Wahiin gaafachuu barbaadee viidiyoo kanarra gaafii waraabbadhee share subscribe godhaadhaan naa facaasaa bakka hundaa wayii yaadii qabdan jara kanadhaan isinin jaalladha kabajamtoota kiyyaa isinin jaalladhaan. Jaartitti garaa jaarsa garaa jabaadhanii jaa hordoftoonni. Jaarsa garaa jabaadha. Anillee barsittiin garaa jabaadha hin jenne. Ifittiin garaa jabaadha sin jenne. Si garaa jabaadhee ennaanis namuma ifi garaa jabaate. Anaa fi atillee nama tokkumaa jechuu barbaadeeti. Waan isin jiru jiru. Akkam jetta asirratti? Ani mana naa kireessaa ka biraatiin fadhaan sin jee. Hayyee. Siin kireessoo. Sin dhaba. Ani saahiba kiyya biratti hin deebi'ee jiraadha sin jee. Si ta'a? Laa naan ta'u. Duuba akkam ta'u Jaarsa adda baanii. Bakka ana sin jee na hojii galuu. Walaa bakka ati jette mana naa kireessuu. Filannoon keeti gaaf keessaa. Alhamdulillah baga rabbiin nu jiraachisee as ga'uun kunoo fayyaa nu godhee. Aywa alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah haa ol dhageenyu. Rabbiif shukrii galannee haa goonu. Haa ol dhageenyu. Aywa. Alhamdulillah. Maallaqa hin qabdu. Hin qabu. Mee ati alhamdulillah nu wajjin waan biraa dhiisi. Maallaqa sin gaafadhu sin jee baran. Ati haasota akkana haasa'in. Alhamdulillah qofa jii. Alhamdulillah. Khalas. Alhamdulillah jii waasila. Akkuma si godhate. Alhamdulillah alhamdulillah jii. Maaliif jennaan? Arra jirraa boru bakka jirru hin beekne waan ta'eef. Arraa as jirraa boru bakka Arra jirru fayyaa hin beeknu qabnaa jee. boru bakka Yoo nu dhukkubellee gaanii fayyina rabbiin nu fayyisa maaliif jennaan ilma namaatiif hirkannee waan hin jiraanneef rabbitti hirkannee jiraatu jira. Sababa ilma namaa as hin geenye jechuu barbaadeetu nuti. Sababa rabbiitu as jirra. Tamam yella. Hayyee tamaamiin jee bar. Haa ta'u. Kam sii wayyaa? Anaamu. Ayiwa mana naa kireessu sii wayyamoo. Ani mana nin qaba kurfaa takka. Na bira galuu sii wayya. Ganti duraan si kan Aywa. Meeshaan xiqqeessu marti. Meeshaan keessa jirtee. Itti rafnee ilaalaa irratti waan rafnee itti Maaliif itti raftee ilaalta? Ganama si deebisa deebisa kana. Hee? Ganama si deebisa. Maaliif ganama naa deebis kan mana deebisa kaa kalaas ammas gaafadhee miti. Mana bar mana namaan kireessan jiru manni arabaa didanii jira. Arabaa miti siin jeeban. Kan tokko Kalaas kana. kurfaa tokkichaa sanatti hin galaa. Kiraa nin kafala. Ni kafaltaa feetes. Sanis Aywa. kanas afreenuu ni kafala. Dantaatee takaa kana feetu afreen kafaltee feetu kurfaa lamaan irraa kafaltee kurfaa lamaan akka reessitu kafirra. Namaa waliin naqadhee jiraachuun barbaadu. Ati namaa waliin naqattee jiraachuun barbaaddu mire? Jaartuu Kalaas jiraadhu atees. Feetu qajeeltus feetu jallattus jaartoleen tiyyatun walitti deebitee wajjin akka jiraattu. Gaafa itti dhaltes isiin si gargaarti gaafa isiin dhaltees ni gargaarta. Maalis? Akka shaqaaleen Abdulaa kan gaafa hin dhalle. Shaqqaalee Yoo. isiyoo. Ni fiddaaf mana mana qireen taasii tiyyaan beekaa. Hamam tamam siin fida akkuma wajjin jiraattu ni barbaada malee nama Hin jiraadhu hin jee bara. Hin fadhu dirqiidha. Ulfaa tokkicha keessa teessaa miskiina. Ee ulfaa tokkicha keessa hin taa kalaas. Miskiina taate. Ayiwa maali miskiina. Miskiinummaa siin malleeti. Kalaas farshaa irra galuun naan maleesa. Farshaa kamirra galtee? Salaaxa kana irra galuun naan malee. Farshaa irra siin galtee. Hammaamaan gara kaa kalaas akkas taanaan. Dogoggoraa hubadhu dura. Maaltu dogoggora? Hammaamaan galaa. Hammaamaan galaa. Narratti wajjin kalaas. Narratti wajjin. Kalaas hin wajoo ayyeetu bakkamtu malaree. Obsa nu fitachiisina. Ma akkamtu malaan jee bara. Ni teessa asuma teessa. Isa. As. Kalaas as teenya. Hojiin asaan illee sirra. Siin illee ani siin ittiin raftu ani isa siin raftu. Maali? Maali? Siin malsaan raftu lees. Leesh. Boriis naaf isiit as rafa. Guyyaan jaartii takka bira buluu godhe asuma wajjin bulla. Jireenya keenya kun yoom qajeela san? Hordoftoota fi hojjettoota keenya yoom qajeela? Gisee Yoom jaartii qajeela keenya akka- hundaa'u, akka biyyaatti yaa'u naa ta'a. jaartii guyyaa- Anas marrabaa tana beekta san dhuftee arra na bira bultatis. Bori isiin na bira bula. Halkan isiin na bira bultu sana teechi bulta. Maal rakkoo qabu? Ani hin barbaanne akkas. Gisee hunda bakka takka rafuun fadha. Nu sadeenu. An kophaati. Kaas mana tokkicha sanii Saasa galta. barbaachisa. Tokkicha sanii galta. Tokkicha sanii galta. Aywa. Achitti hin gala. Kophaa horuu teessaa hogganuu nanas bula. Ganda kee ture. Hogganuu nanas kan nanas dhufee as bulu. Inni taa'a. Isaan Kophaa kophee mana ni taa'ee taphadhee kophee gad deebi'a. Kophaa teessa. Saayibaan keenya ni jiranii. Yoo akkan lamas bulees maa bultan jettu. Hin jiru. Hin dubbattu. Feetu shan jawaat bulte. Torbaan taa'es. Amata taa'e. Walii galtee? Hin dubbadhu lee. Kalaas. Deema iyyee maan tanati. Wanni siin jiru deemee gamas dhaqii taa'ee mee irraa taa'u godhe. Rafuu diddeemi. Rafuu na diddeemi deemti miti. Biyyaa isaa raba. Maali? Si rafarraan ta'a si guyyaan keeti. Ati. Ati ammoo inni jeef sammuu boqonnaa godhadhu mee deemi. Sammuun tee boqonnaa hin qabdu immoo. Boqonnaas qabdi. Deemi tuma inni deddeemi manuma keessa. Kana sanis dhaqee kanas dhaqee jireenya kana itti ilaali. Mana hedduu kanaa fi kana dhiisee gorfaa tokko sana akka miskiina taa'u kamtu roo yaadaa jii gabbee Bar imaaraa dooraa sadii. Mush kurfaa takka. Anaa takka gala malee. Imaaraa san dooraa sadii hin agarre. Kurfaa takka keessa miskiina takka ta'e saree. Achiin gabbee hin jaalladha yeroo dagaree. Naannoon Araba. Ollaan. Arabaa mire. Ollaan warra manaatii mire. Kanas abbaan manaa Oromoodha. Saa Arabni Agarre. hammaatee Arabni kan achi achi deemuun. Abbaan manaa Oromoodha bar. Jaartii isaatii Araba malee. Ilmaan isaatiitu asii dhadhalate malee. Bar Oromoodha. Yaa fincaan lama rakkoo qaba wayii beektaati. Maali? Uummanni haadhaaf abbaan haati kana abbaan akkana rakkoo. Maali? Achitti akka galtu hin barbaadan. Ani hin barbaade kaa naatee. Kopha galta. Ani isaan malee. Siisee deeman. Kalaas humaa rakkoo hin qabu. Akkasuma Ani maa hayyamii. Kalaas ani maa hayyami. Hoggoo na yaaddi na bira dhuftas. Hin dhufu. Naa yaaddu. Eh? Naa yaaddu. Si yaada gaa. Hoggoo na yaaddi. Ni taare akkam godhare? Hayi. Sababa sanirraa bakkuma takka teenyoo. Hin fadure. Kataa'urra. Hin fadu. Kanaaf dirqiidha. Hayi. Dubbii wal qabdee haa Maaliif wal qabdu? Halas haasi haasi mee hordoftoota koomentii jala kaafne. Hordoftootaa fi kabajamtoota. Jaartii bulcha moo jaarsa? Jaartiitu jaarsa bulcha moo jaarsaatu jaartii bulcha? Jaarsaatu jaartii bulchaa. Jaarsi farshaarra jaartii bulchaa. Farsharra eenyu bulcha si bulcha si? Barboo. Waliin beeknaa miti. Farsharra akkana isin bulchinas ni beektan isin. Farsharra yeroo takkaa sirraa ga konkolaataa. Gizee sanii kaameraan hin jiru ree amma maaliif haasofte ree? Gizee nan arrafu jiru kaameraan hin jiru. Maaliif hin Ewa. jiru kaameraan? Eh? Hin jiru kaameraan mana kana keessa yeroo takka dhabamee beeka. Ni jira. Hin jiru sila. Kalaas akkas taanaan kan hin ilaalle maxxansina viidiyoo sanii. Toora maxxansee mana. Ni jirti. Ni jirti. Kalaas yuutuubii jala seenee jira. Laa maxxansina beekaa hin jiru. Kalaas ija kee agarsiisa. Kaameraan haqee qaban torbaniif duraa qamaa taate. Wallaahi. Wallaahi haqe. Kaameraa keessaa jiru. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa akkuma agartan kana ibsaan kijiba ni kijiba ni soba. Kaameraan inni halkan gizee rafuu kutaa hirribaa keessa qabsiisullee hin jiru. Gizee takka takka alarraa dhaama kaameraa alarraa dhaamsa. Dhaamsee rafa malee namni kurfaa mana hirribaa keessatti kaameraa shaqqalatee rafa isin akka yaaddanitti sammuu teessa wal isin hin daleedu. Ani kophee isaa hin taane takkiinuu huccuu uffatan hin taane kan ofirraa bakka harkan ofirraa baasanii darban gizee xuruufte. Achi farshaarra na raffiseeti. Walumaan beena akka nan farshaarra Mee deem bishaan naaf dhiyaasa dhiisi. Deem deem deem. Hai hai hai. Hai bishaan naaf dhiyaasa. Deem deem. Deem deem bishaan fidi. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Dubbiin asitti wal qabdi. Akkamiin wal qabdi jettan? Isiin dhukkubeen waan wajjin dabarsine kana hunda dhoysutti hin jira. Garuu akka iccitii taatee na harkaa bahuu jirti. Na harkaa baatee akka haasoma keessatti niif qabu jira. Farsharra na raffifteetti. Rakkoo akkas dila san taate san hunda irraanfattee isin hin beektuumi. Farsharra raffiftee takkittuma farsharra rafciifte santu isitti mul'atee isin dhagaame isii aarsu jira. Ammoo waan anaa fi isin taane isin quban qabdu. Isinillee nu du'aa gootanii fi akkana gootanii jajjabeessitan galatoomaan isin jaa rabbi haa sirreessu. Amma koomentii teessan ilaalladhan. Mana kana keessan fedhu erga isin jette isin tuni jaartiidha. Hamilee isii cabsuunis waan hin barbaachifne beekaafin akkana jaan malee fuudhee hojii rafna gon jeen isan haa irraanfattuu yookaan hoo haasaa akkatti deemu mana keessa marreettu tana haa irraanfattuu irraanfachiisuufi malee hammeenya biraatiif miti. Saniifuu amma tallaalee yoo achi akka galu taates koomentii jalaa naa kaa yoo asumatti wali qabii jiraachisettanis garuu jaartiin lamaan tun dhalaan hanga feete beeytullee taatu wajjiinillee waa arjaan jiraattu natti hin fakkaanne adda baasuu sanis numa fedheeni garuu gurfaa tokkicha san keessa isiin akka teessus hin barbaanne dirqama gaangaa balaa fi furguggee akka dhufte dabarsanii jaanii hanga yeroon tun dabartu yeroon biyyinis waan irratti quba qabdanii hanga yeroon tun dabartu gurfuma tokkichaa sanii galcheetiin firra. Yeroon as dhufus tana as dhufus as dhufee yeroo taanis gaafa immoo tana birachi dabarlee mana guddaa kireessaaf yoo taane teesi yoo immoo obsitee keessiin as naa teessu taates numa jiraanna. Ammoo tanaafuu rabbii nuuf haa mijjeessu du'aayii godhaadha koomentii jiran nuuf barreessa.